Profeesar Asaffaa Jaallataa walitti bu'iinsa Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru ilaalchisuun xiinxalla barreessaniin walitti bu'iinsa kana kan oofaa jiru mootummaa Itoophiyaaf ergamtoota isaatii jedhan. Waggoota 150 darbaniif olaantummaa saba tokkoon saboota Itoophiyaa keessa jiran irratti hojii irra oolee jira kan jedhu xiinxalli kun dhiibbaa diinagdee, siyaasaa, aadaa fi eenyummaa kana mormuuf bara 1970moota keessa ABO'n kan damee waraanaa qabu hundeeffamuun warraaqsa fashalaa'e kan bara 1974, kan bara 1991 fi bara 2018 keessatti hirmaatee jira jedhan. Mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo jeequmsaa fi sarbama mirga namoomaaf saaxiluu itti fufeera. Mootummoonni wal duraa duubaan dhufan hawaasa Oromoo keessatti rakkoo hawaasummaa, siyaasaa, aadaa fi diinagdee gadi fagoo fidanii jiru jedhan Profeesar Asaffaa Jaalataa. Walitti bu'iinsa irra deddeebiin Oromiyaa lixaan Wallagga keessatti uumamuuf mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo quba walitti qabu kan jedhu hayyuun kun, uummanni Oromoo lixa Oromiyaa keessa jiraatu humnoota babal'ifannaa lafaatiif socho'aniin haleellamaa jiru jedhan. Bara 1970moota keessa yeroo hongeen Itoophiyaa mudate uummata naannoo Amaaraa irraa dhufee Wallagga keessa qubate hordofuun humnoonni babal'ifannaa lafaa naannoon kun kan Amaaraati jechuun dubbatu isaanii kan yaadachiisan Profeesar Asaffaa Jaallataa, ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ammoo gara humnoota kanneenii goree jira jedhan. Sababbiin guddaan Abiyyi Ahmad bara 2018 aangootti ittiin dhufe qabsoo Oromootiin ta'uu ragaa kan bahu barruun kun, booda irra sochii kana ganuun mirga hiree murteeffannaa sabootaa osoo hin yaadin mootummaa giddugaleessaa kan qabate ta'uu eera. Ilaalcha Itoophiyummaa jedhuun mootummaan Oromoo fi uummattoota biroo cunqurfaman qabachuuf itti fayyadamaa turee jira. Kun ammoo gita birookiraasii, waraanaa, aadaa, diinagdee fi siyaasaa gareen uummattoota biyyattii koloneeffataa ture olaantummaa akka argatu taasisee jira jedhan. Waraanni bilisummaa Oromoo mootummaan caasaa nageenyaa dhoksaa waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee uumee jira. Haleellaa yeroo dhiyoo asitti raawwatamee fi kanneen asiin dura raawwataman caasaan kun itti gaafatamummaa qaba jechuun ibsee jira jedhan Profeesar Asaffaa Jaallataa. Profeesar Asaffaa Jaallataa Muddee bara 2018 hamma Muddee bara 2019tti loltoonni mootummaa kibba Oromiyaatti namoota 80,000 buqqisuu fi 10,000 ammoo to'annaa jala oolchanii jiru jedhan. Amnesty International yeroo sanitti loltoonni mootummaa namoota nagaan 52 ol waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jechuun ajjeesanii jiru jechuun yaadachiisee jira. Barruun Profeesar Asaffaa Jaallataa kuni mootummaan namoota hidhaman baatii hedduuf leenjii dirqamaa fudhachiisee jira kan jedhan hayyuun kun, leenjiin kun hidhamtoonni ilaalcha sabboonummaa tarkaanfachiisan akka dhiisaniif kan yaadamedha jedhan. Gabaasni Human Rights Watch Adoolessa bara 2022 baase gocha mootummaan lixa Oromiyaa keessatti raawwate arrabsoodha jedhee jira jedhe. Dhuma irratti kan jedhan Profeesar Asaffaa Jaallataa, hawaasni idil addunyaa nageenyi mootummaa waraana bilisummaa Oromoo gidduutti akka bu'uuf dhiibbaa taasisuu qabu. Kun ammoo kan milkaa'u yoo qaamni walabaa ta'een tokko dhaabbata mootummoota gamtoomanii irraa jidduu seene qofaadha jedhan. Mootummaan Abiyyi Ahmad humnoota Tigraay wajjin mari'achuuf kan dirqame dhiibbaa hawaasa addunyaatiin irratti taasifamee tureeni kan jedhan hayyuun kun, yeroo ammaa waraana bilisummaa Oromoo waliin mari'achuu didee rakkoo siyaasaa waraanaan furuuf socho'aa jira jedhan. Itoophiyaan qaama araaraa walaba ta'een rakkoo siyaasaa Oromoo haqa qabeessaa fi dimokiraatawaa ta'een furuu malee nagaa argachuu hin dandeessu jechuun Profeesar Asaffaa Jaallataa xiinxalla isaanii goolabaniitii jiru. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Saasiggaatti humnoonni mootummaa hidhamtoota siyaasaa lafa awwaalaa safaranii fi qochisiisuun boolla ofii qotatan keessatti rasaasaan erga ajjeesanii booda biyyee itti deebisaa jiru jedhu namoonni ajjeechaarraa miliqani. Namoonni kunneen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti akka himanitti, ajjeechaa suukkanneessaa kana raawwachaa kan jiran raayyaa ittisa biyyaa fi qaamolee nageenyaa uffata poolisii humna addaa uffatani. Maqaa duula sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo ji'uun poolisii humna addaa fi milishaa Amaaraa yeroo dhihoo Oromiyaatti seenan ta'uu isaanii shakkii qabaachuus himaniiti jiru. Humnoonni mootummaan bobbaase kunneen afaan Oromoo akka hin beeknee fi jibbaa hamaa uummata Oromoof qabaachuu isaanii jiraattonni himaniiti jiru. Magaalaa Naqamtee irraa fageenya kiiloomeetira 18 irratti kan argamtu aanaa Saasiggaa keessatti Adoolessa 10 irraa eegaluun sakattaan addaa fi ajjeechaan jumlaa uummata nagaa irratti raawwatamaa jiraachuu kan himan jiraattonni, hawaasni lubbuu isaaf sodaachuun gara bosonaatti baqachaa jiraa jiru. Manguddoowwan, namoota dhukkubsatoo, dubartootaa fi daa'imman dabalatee qaama miidhamtoonni reebichaa fi hidhaa baqachuu sababa hin dandeenyeef mana ofii keessatti hafan rakkoof saaxilamaa jirus jedhu. Dheengadda Adoolessa 19 bara 2022 magaalaa Saasiggaa keessatti dargaggoo qaama miidhamaa ta'e Daawit Misgaanuu Waaqjiraas hiree akka kanaatu mudatee jiru jiraattonni. Daawit Misgaanuu barnoota haga kutaa 12ffaa xumuruun magaalicha keessatti lootorii gurguruun of jiraachisuu isaa kan himan jiraattonni, namni kun qaama miidhamaa ta'uu isaa fi ofiin of bulchuusaa ragaa ba'u. Dheengadda raayyaan ittisa biyyaa fi poolisiin humna addaa magaalattii yoo seenan namoota daandiirra jiran ari'aa akka turan himanii, Daawit sababa qaama miidhamaa ta'eef baqachuu dadhabee rasaasaan rukutamee battaluma sanatti ajjeefamee jiru. Mucaan kun jechuudha, namuma barate, kutaa 12 wayii xumuredha. Qaama hir'uudha mucaan kun. Miilli isaa lamman kun xiqqoo uumama irratti nama olii gadi akkas miilli isaa dadhabaadha. Mucaan kun akkas gaafa deemu miilla isaa bitaa mirgaa irratti ciisaa deemaa, baratee garuu xumureera mucaan kun jechuudha. Siyaasa keessatti nama hirmaatu miti. Tikeetuma fa'aa kana nagaddi kun gabaa keessa deddeemte waanuma akka tikeetii lootorii kanaa jechuudha. Malee keessatti hirmaatee hin jiru. Mucaa samiitu hin taane jechuudha. Aanicha keessatti reebicha, saamichaa fi ajjeechaan suukanneessaan torbaan kana keessa hammaachuu kan himan maddeen, ajjeechaan suukanneessaa dhaga'uuf nama sodaachisuutu raawwatamaa jira jechuun waan arganii fi dhagayan dubbatu. Humnoonni mootummaa dargaggootaa fi namoota nagaa erga to'annoo seeraa jala oolchanii booda naannoo kaampii raayyaa ittisa biyyaatti geessuun lafa awwaalaa safaranii fi kennuufiin boolla erga qochisiisanii booda jiraatti boolla ofii qotan keessa isaan seensisuun rasaasaan ajjeesanii biyyee itti deebisaa jiru jiru. Odeeffannoon hafee kan biraan, mana namaa cabsanii qarshii, siree namaallee, waan akka firaashii kanaa haamuu, qodaa keessaallee, qodaa ro'oo keessaa, ro'oo keessaallee baaduu namoonni godhatanii mataasanii kaa'atanillee fuudhanii dhuguudhaan waan adda addaati kan isaan hojjechaa jiran. Miira sodaa namni hojii dhiisee daldala keessa jooree, nama baqachuurraa kan hafe, waraana kana baqachuurraa kan hafe, mana isaatti hin gallee, manni isaa cufaadhaa, mana dhiisee daggala daggalatti darbee halkan kanallee bakkee keessa bula malee namni sodaa guddaa keessa jira, yaaddoo guddaadha waan haalli jiru. Ajjechaa suukanneessaan kun hawaasa rifaasisee namuu baqatee gara bosonaatti badaa jiraachuu kan dubbatan jiraattonni, dhaabbileen mirga namaaf falman yakka hamaa nurratti raawwataa jiru kana akka argan barbaannaa ja'anii jiru. Uummanni Oromoo sagalee akka isaaniif ta'u dhaammatanii ijji miidiyaalee gara isaanii akka mil'atu gaafatanii jiru. Komii hawaasa kanaa ilaalchisuun bulchaa aanaa Saasiggaa obbo Alamaayyoo Ejjetaa dubbisuuf bilbila harkaa isaanii irratti bilbillee ture. Aappii obbo Alamaayyoo Ejjetaaf irra deddeebiin bilbillus bilbila nurraa hin kaasne. Komii hawaasa kanaaf deebii akka nuuf kennaniif ergaa barreeffamaa erginee fi itti deebinus yeroo lammaffaaf bilbila nurraa osoo hin kaasin hafanii jiru. Jaarmiyaan mirga namoomaaf falmuu Amnesty International ajjeechaa Wallagga Lixaa Toleetti raawwatame irratti qorannaan walabaa akka taasifamu gaafate. Jaarmiyichi kana kan jee ibsa har'a Adoolessa 21 bara 2022 baaseen yommuu ta'u, ajjeechaan Waxabajjii 18 bara 2022tti raawwate kanaan namoonni nagaa hedduun ajjeefamuu, madaa'uu fi qabeenyi barbadaa'uu dubbate. Mootummaan ajjeechaa kana Waraana Bilisummaa Oromootu raawwatee jee. Waraanni Bilisummaa Oromoo gama isaatiin ajjeechaa kana kan raawwate loltoota mootummaa fi garee Gaachana Sirnaa ja'amuun ijaarameedha jechuun qaamni walabaa seenee akka qoratu waamicha taasisee ture. Miseensi mana marii bakka bu'oota Itiyoophiyaa fi miseensi paartii Bilxiginnaa obbo Hangaasaa Ibraahim ajjeechaa kana humnoota mootummaan WBO fakkeessee bobbaaseetu raawwate jechuun isaa ni yaadatama. Amnesty Internationalitti daayirekteera bahaa fi kibba Afrikaa kan ta'an Diiproos Meekchanaan ajjeechaan gara jabinaa lubbuu ijoollee fi dubartoota galaafate kun qorannoo walabaatiin qulqullaa'ee itti gaafatamummaan jiraachuu qaba jaaniiti jiru. Dhalattoonni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz keessaa sababa lola mootummaa fi hidhattoota gidduutti gaggeeffameen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan rakkoo hammaataa keessa jiraachuu himatani. Godina Kamaashii aanaalee akka Baloo, Jaganfooyii fi Seedaal keessaa buqqaafamanii Naannichuma keessaa fi godina Wallagga Bahaa keessa jiraachuu buqqaatonni dubbatan gargaarsa dhabuudhaan rakkannee jechuun komatani. Namoonni miseensota maatii isaanii guutuu wajjiin aanaa Seedaal jedhamu keessaa buqqaafamanii magaalaa Asoosaa keessa qubsiifaman ammoo sababa deeggarsa dhabuutiin rakkoo beelaatiif saaxilamaa jiraachuu himatanii jiru.